Akkam jirtu, baga jiraattanii, fayyaadhaa, nagahaa? An naga kootii, Abdii jedhama. Akkam jirtu isin? Nagumaa miti? Har'aa waan dubbiserraa gorsa, dhaamsa, ergaa gaarii ka qabu qabadhee dhiyaadheera. Na hordofaa isiniin jedha. YouTubeiin koo Shaashee Tube jedhama. Follow, subscribe, like gochuudhaan na hordofaa. Yeroo tokko tokko waan dubbiserraa gorsa, dhaamsa, barumsa qaba, nama fayyada ka jedhu karaa kanaan isinii dabarsa jechuudha. Inni biroo ammoo walaa jajjabeessinu. Namoonni YouTubeii qabdan, YouTubeiin yeroo ammaa argaa jirtan hundi keessanuu, YouTubeiin faayidaa qaba. Namarra hojjeteef, nama jabaatee hojjeteef gatii qaba. Maaliif? Ilmi namaa karaa kamiinuu mallaqa barbaada, diinagdee barbaada. Diinagdee argachuudhaaf hojjechuun dirqama. Yoo hojjenne malee diinagdeen taphatti dhuftu. YouTubeii kanas itti qophoofte yoo hojjette gatii dadhabbii keetii namaaf kafalama jechaadha. Ammoo seeraa, heeraa fi seera isaa eegdee jechuudha. Wanti kamuu heeraa seera qaba. Kana jechaadha. Kanaaf waan gorsa ta'u, barumsa qabu karaa kanaan isinii dabarsuudhaaf qophiidha. Na hordofaa isin jechuu barbaada. Yeroo hedduu wal jajjabeessuu kana waan adda addaa, an akka mataa kiyyaatti YouTubeii nama Oromoo kamiyyuu subscribeii guddaa qabaatee xiqqaa qabaatee arginaan follow godhaaf, ni ilaalaa fi likeiin godhaa fi hamileedhaan dhageeffadhee waan irratti jajjabina ni kennaaf. Kun yaada mataa kootii jechuudha. Kanaaf homaa wal jabeessuu rakkoon qabu. YouTubeii wal ilaaluun, walii like godhuun, walii subscribe godhuun, yeroo hedduu namni hedduun dubbata waan kana, subscribe nu godha. Nutis kadhataa irrachaadha. Maaliif? Gaariidha. Waan gaarii wal jajjabeessinu, waan hin taane irratti wal jajjabeessinaa miti. Waan gaarii tokko irratti wal jajjabeessinu. Oromoon gurmuudhaan mooyaa, gurmuudhaan wal qabannee walaa jajjabeessinu isiniin jedha. Kadhaaf qabadhee isinii dhiyaadhe gorsa jedha. Gorsa dubartootaafi jedha. Dubartootaaf gorsa. Tokko, dubartiin ta'uu kee amani. Dubartii ta'uu kee amani. Gaafsan dubartiin qaalii ta'uu barta. Gaafsan dubartiin qaalii ta'uu barta. Gaafsan gatii kee akka gadi hin buuneef daangaa kaa'atta. Gaafsan addunyaan tun iddoo ati hin jirretti hir'uu akka taate barta. Lama, ija qalbii qabaadhu. Ija qalbii qabaadhu. Gaafsan kan si yarsuu fi kan si gabbisu. Gaafsan ija qalbii qabaadhu. Gaafsan kan si yarsuu fi kan si gabbisu. Kan si gossuu fi kan si gorsu. Kan si nyaatuu fi kan si nyaachisu. Kan siin jiraatuu fi kan siif jiraatu. Kan si ijaaruu fi kan si ijaaruu fi sirratti kan of ijaaru. Nama keetiif namummaa keetis gaafsan bartaa jedha. Sadaffaa, hin sobin, hin sobamin. Sadaffaan maal jedhaa? Hin sobamin. Dhiirri hundi dhiirsa siif hin ta'u. Qabaataan hundi qabeenya siif hin ta'u. Beekaan hundi beekumsa siif hin ga'u. Beekaan hundi beekumsa siin hin ga'u. Bareedinni beekumsaan malee bareedu footoo qofa waan ta'eef of hin gatin. Ilma namaaf akka ilma namaaf akka amantiitti amanuudhaan hin sobamin. Amantiin ilma namaaf expire date qabdi waan ta'eef. Jaalalli duniyaa irratti har'a qabdu jaalala boruu akkas hin dhabsiifne, waan boru jaalatamuu har'uma jaaladhu. Araadaa ta'i. Araadaa ta'i. 1. Muudiin kee qulqullummaa kee wajjiin haa turu. Mataa kee shaashii goftaa qofaaf hin fayyadamin. Ittiin tafakkuri. Rabbiin jaalata. Nama Rabbiin jibburraa akka jaalalli sin qabne. 5. Guyyaa cidha keetii gammadi garuu daangaa hin darbin. Meekaappii dibadhu garuu zebiraa of hin fakkeessin. Zebiraa yookaan harree diidaa jecha. 3. Mana maatii keetii yeroo baatu mana maatii keetii yeroo baatu hin boo'in. Enerjii booda ittiin boottu of jalaa fixxa. 3. 4. Siree jaarsa keetii bira geettee Rabbiin sodaadhu nan tuqin hin jedhin. Rabbiin sodaannaanu si fuudhe. 6. Kana si gargaara. Kana si gargaarra jedha. 1. Nama jaalalli kee na ajjeeseera jedhu salaatul janaazaa isaa nutti dhiisi. Nama lubbuun jiru barbaaddadhu. 2. Nama guyyaa ijaan si argee irraa kaasee midhaanii bishaan afaanitti nan buune jedhu nutti ergi. Appirtaazerii ajanyaafi. 5. 3. Nama sekondiif si arge irraa kaasee of hin beeku jedhee nutti erginaati. Qaraasifnaati. Likki qabnaafi. Xumuree jira. Galatooma. Ulfaadhaa. Waan dubbisarraayi gorsa bareeda. Ittaa fayyadamnu walaa jajjabeessinu isiniin jedha. Yeroo biraa waan biraa qabadhee isiniif dhiyaadha. Hangasiifuu nagahaa fi fayyaadhaan nu jiraadha isiniin jedha.